Nagaa, nagaa, nagaa. Isin akkam, naguma jirtu? Nagaadha, galata Waaqa. Seenaa kaa, seenaa, seenaa mi seenaa intaloo wanna godhif achaate jechuudha. Achuma taa'ame taa'ame jechuudha. Akkam isin, naguma? Arndee nagaan jira. Nagaadha, galata Waaqayyoo. Nagaa jirra kun. Kunoo nutti tole. Kunoo nutti tole kaa, galata isaa. Galata isaa kaa, namni shamara qabu kun yeroo tokko tokko mana maa dabarti. Lakki, nu dabarsite mucayyoon tiyya. Mucayyoon tiyya naa dabarsite. Naa dabarsite. Natti tole, lakki lakki, natti tole haadha kabbaduuti. Haadha kabbaduu, haadha shugguxeeti jedha. Haadha kabbaduu tayyaama immoo. Haadha kabbaduu, intalli haadha kabbaduu qoyi. Intalli haadha kabbaduu galten jedhanii haadha shugguxee. Dheengadda galte jedhan haadha shugguxeeto. Alaa dheengadda galte jedhan. Akkasitti amma kaatee galteedhanii, yoo galtuu birriin takkittiin illee hin qabdu jedhanii, maatiin nurratti ergu jedhanii, akkasitti kun haatiin boochisiin jedhee, abbaa siruma xireeffatee, abbaan la wanna takka namumtuu ishee obboleewwanuu hin xireeffatan, wanna takka la jibbanii. Mucayyoon eessatti birrii ergiti intala too? Yaa haadha shugguxeetii, maaloo eessumatti ergiti? Mee kanan jedhu, haadha shugguxee, qoy kaa, silaa nama hamate nu godhini, haadha shugguxeetii teessu si ergitii birrii sana akkam simaa isinii ergiti moo ishiinis akkuma intala haadha kabbabuu sanii gara malee ergite? Akkasitti qullaa galti jedhan, qullaa galti jedhan. Banne qullaa galte, hin boochi haati. Dheengadda dhaqee tananiin baga galteen dhaqe. Hoon dhaquu bakka haati baay'ee rifattee, micayyoon laal akkana mataan ishii waliin jedhu jismii ishiitti cabe. Eeyye, jismii ishiitti cabe haadha tokko. Maaluma maaluma, ijoollee dhaltuun bara kanaa maaluma taatee? Maaluma taatee? Dafi kaan, dafi kaan, taloo buna san itti dafi, dafi buna san beektu dafi. Laa laa laa, dhuddeetu adeemte micee, hin turu, hin turu bunni keenya. Bunni keenya hin turu, ishee ammoo tara dhuddee deemta. Rakkoon qabu, xiqqoo ishii naasofna. Ati immoo bucoo dafiitii buna daffisi. Dafi. Dafi shaggeetii jashee. Daa'ima qabaachuun qoricha. Qoricha giftiitu tuni buna nu anu dhaabde. Maal kaa, amma gahaa jirti, tunis narraa ba'aa jirti. Tiyya immoo galin jedhaan, intala haadha shugguxee tiyya galii kanan dadhabe, galin jedha. Galin jedhaan, galin jedhaan, maaloo hiriyoonni ishii, maaloo hiriyoonni ishii haadha shugguxee tiyya kunoo daa'ima lama lama qabu, ishiin har'a daa'ima takka hin qabdu, maalin gooti kanuma xaartu kana? Haadha shugguxee tiyya maalin gooti kan xaartu kana kophaa ishii? Maalin gooti jedheen dadhabee, kunoo abbaan illee kophaa gali jedhaani, haatillee kophaa galti, obboleessis kophaa gali jedhaani, obboleewwanis hundi isaanii jedhu. Ani silaa dadhabee dadhabee, kunoo galin jedhaan na jetti. Har'a jetti. Faasigaadhaaf jetti. Qaamedhaaf jetti. Bara dhufu jetti. Gannaadhaaf jetti. Ani waan ishiin jettu wallaalaadha. Haadha shugguxeetii dadhabe. Laa laa laa, birrii hin waan argiti. Inni waan argiti. Lakki lakki lakki, waan jettu lafa binnee fi mana ijaarsisne. Ijaarsisnee fi isuma irratti ergite. Abbuma irratti ergatte haadha tokko. Abbuma irratti ergatti beektaa? Abbuma irratti ergatti haga lakki kaamaan jettu, lakki anaafuu dabarte siin jedhe, waanuman uffadhuu fi waanuman nyaadhu waan dhugu walii wallaalee haadha tokko. Lakki lakki, waan takka waan takka waan micayyootii yaamu inuma naa yaadde, inuma naa yaadde, hin beeku kaa. Ani hin beeku kaa, waan achitti si shamarri takka takka hin heerumti jedhanii, yoo heerumte sanis hin beeku kaa, homaa haga ammaa waan tokko nu beeksisne, waan tokko nutti hin himne, haga ammaas hin beeksisne, garuu galuma nu diddi, garuu uma nu ergite birrii, lakki nu ergite, nu ergite, nu ergite, bakka rakkannetti inuma nu ilaaltetuma nu ergite. Teemoo sirumaa ergituu immoo teetis birrii boo maal taate, gara maali, nama biraatti ergatti? Haadhoo koo, nama biraatti ergatti teetis? Ani maalan beeka, kunoo kutaa ijoolleen booleedhaa wajjin galuu jedhu qabdi jedhanii, takkas kan warra haadha wannaa takka eenyudha, kan ollaa keessa dhiyachiisuun eenyudha haadhatu na harkaa badee, warra san maqaan ishee, mucayyoo sun waggaa 4 moo 5 jedhan erga biyya alaa san deemte, haga ammaa birrii takka ergina jedhanii, saniin boodaa kunoo akkasitti mucaa wayii wajjiniin booleedhaa galteedhaan, booleedhaa galteedhaan, warri u'u jedha, kunoo abbaan ulee ha'eetuma jala hulluuqa. Eeyyee, abbaan ulee ha'eetuma jala hulluuqa sin jedha. Aga araaramanuu natti fakkaatan haadhatu, laala hin araaramanii, hin araaramu jedha jedhanii, namtichi akka malee ta'as sin jedhe. Warra abbaa tulasaa, warra abbaa tulasaa santuu akkasitti dheengadda akkas jedhan jedhanii, ani hin beekin kaayaa haadha shugguxee teenyaa. Ani tiyya san illee na shakkaa jira garuu mana ergiti anuma shakka boolee sanii wajjin galitti jedheetuma shakkaa jira. Abbaan immoo nima ajjeesa. Inuma ajjeesa inuma ajjeesa obboleewwan illee ajjeesti dhugaas siin jedha. Ee. Haadha shugguxeeti dhugi kaa buna kana dhugi haadha shugguxeetiyya dhugi mee dhugi kaa bannee afaanuma gogaan haasaa sitti qabee giftii too dhugi mee. Dhugi giftiiti dhugi. Shaggaadha mucayyoon hin danfisti buna lakki maashaa dhugaa lakki inni manaa taate kaatuun deemnan tuni naa taate. Silaa dubara shamara heerumsiisneef hin amma tanuma takkittiin qabaa yookaan lamaanuma tana takka silaa ala jirti kanuma manaa tana malee maalan qabaree shamaran qabu anis hin beekta. Akkasitti kaa haadha tiyya kunoo abbaan mucayyoo sun boodedha wajjin galtee jedhanii akkasitti kunoo jaluma hulluuqa jedhan abbaan u'u jedha jedhanii ishiin illee kan wannaa sunis kaa kana babuu sunis isheenis waa hin qabdu homaa hin qabdu jedhanii dargaggeechuma kanatti fixxe jedhan online himu maal jedhanii isaan akkas gooti jedhan akkasii ergan jedhan maaloo maaloo maquma nyaatanii maaloo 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 haadha kabbabuu haadha shugguxeetii yenuma nu godhan haadha shugguxee numa nu godhan. Amma kaakiyya suni maaloo galii maaloo intala too galii maaloo hunduuyyuu cidha godhatee si bichaadha galii tatillee bultii kee godhadhu. Un jedhaan kunoo gizima hundanii gorsaa beektanii. Ishii malee nan galaa malee hin galu naan jettu. Yoo achitti seerumte nu beeksistee hoo wanna takka waan agarre akkasitti jirras siin jedha. Teemo isheen achitti heerumtee jedhu oduu dhageesse moo sila ishuma si bilbilee sitti materee achitti baatee heerumtee yoo akkam ree warri waraqata ergatanii jiru jaarsummaa isinitti erganii homaa ergine kanuma badde kaa haadha kabbadu tiyya kanuma aan ashaguxee tiyya kanuma badde kaa akkuma intala warra kabbadu taati ijoolleen akkasitti gubanne haadha kabbaduu sin jedha gubanne haati kabbaduu gubatte dhugaa haadha shugguxee tiyya ani gisee tokko tokko yoo ilaalu dhuma shamara kana ala baafachuu baanneen jedha bakka maaliif hinuma dhageenya waree kana haadha shaggatu tana kun akkas taate nuun jedhu kun akkas taate dhukaa barri kun maraate iftiitiya dubartiin duraa shamarri akkas gadi hin jettu amma bakkuma barbaadde ooltee galti. Ani an beeku kan tiyyaa tanaayyuu kan namaa tanaas kan tiyyaatu hin beeku. Ani kaa galin jedhaanii huma diddi ammas immoo faasigaa afan galanaan jette. Ishiin maal faasigaa galte amma immoo faasigaa qaamnetti dabarsiti eegi bara haaraa dabarsiti akkasumatti hin galtu isheen. Ara ani achitti seerumte ta'ee hin beekne haadha shugguxeeti. Amma qoy kaa kee mucaa maal hin beeksisne ree warra akkami maaliif shedhani ree waraqata maal ergine ree warra akkam ofii waa qabaa? Lakki ani shamaruma teenya tanan dadhabee giiftii too shamarran dadhabne maal goonaatti maqaan nyaatte maali maal rakkoo qaba odoo nu beeksisanii waraqata immoo osoo erginu jedhanii seerumaan nu ergisiisanii inuma erginaa heerumni dhooltu garuu kama nu dhossanii booludhaa galan kanatu nu dhaamsa. Ee akkam amma micayyoon warra abbaa tolasaa kun akka akkasitti la akkasitti jedhan laan abbaan laan ilmaan ajjeesa jedhan ilmaan ajjeesa way argeen araaramu jedhan akka wayii kana ta'a. Haati jismiin gadi baga jedheeti baga naannoo jedhee kan akkasitti gaafachuu dhaqee namni kaa bakka dhagaa waan ta'eef ollaadha namni akkamitti ollaadhaan waa jechuudha fare dhiisaa jedhee sanaan achi dhiisaa bakka yookiin araaramaa jedheen akkasitti dheedhe haati ani maallee matii abbaa sodaadhee abbaatu didaa jira ani ofii anuma rakkoo qabu ani ilmooti yaa'e sanan dhaqaa badduus taatu gaaris taatu abbaan akka malee ta'a nan ajjeesan araaramu jedha akkas jedhee jedhan teemoo Laa rakkoon qabu yoo warri gaarii ta'e yaa heerumtu lubbuuti. Haa heerumtu haadha shugguxee haa heerumtu rakkoo qabu yoo warrumti gaarii ta'e mucaanis gaarii ta'e haa heerumanii waliin dalagatan giiftii too dhiisi haa heeruman alatti hiyyumti tun odoo waraqatumaayyuu argisiisteen jedha homaa nutti sin dubbattu obboleewwan illee gaafadheen dadhabe haadha shugguxee wanna akkanatti hin dubbattu. Eeyyee. Akkaataa dhugi kaa saruu koo dhugi keechaa dhugi. Dubartii waree oofteedhanii kaa dhugi kaa nuti waree teenya qabannaamee dhugaatiin nyaanni hin jirtu. Dubartii warma oofteedhanii dhugi haadha kabbaduuti yashi. Haadha shugguxeeti haadha kabbaduuti na fiiga haadha kabbaduu kalee malee dheengaddan dhaqee bare. Achin dhaqee kalee malee dheengadda dhaqee jechumaanii. Mucayyoon baga galteen jedhee mucayyoo jismiin gadi bu'ee haadhatii yalaan akkana ol jettee sin laaltu akkanumatti mataa gad jettee teechi. Baay'ee tokko. Akkasitti kaadhati yaa midhamtichi jaluma hulluuqa jedhani. Maal godharree lubbuu tiyyaa waan goonu qabnu haadha shugguxee tiyya. Adaraa keessanis akka beeksisan godhaatii isin jedha. Akkasitti kunoo ijoolleen bakkuma xiyyaraa sanii wajjin galteedhan arobbolee dhabu xiyyaara achii wajjin galteedhan kun akkasitti rakkannee siin jedha lubbuu ani tiyya. Tiyyas galuu didde makaraa na goote ani kunoo abbaan u'u jedha ani u'un jedha obboleewwan u'u jetti hin galtuu sila achitti heerumtee yookiin nun beeksistuu jedhu nan dadhabe nan dadhabe amma sima qaxarti sima qaxarti guyyaa guyyaanuma qaxarti hin dadhabne. Ee warra abbaa tola saamu lakki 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 warra abbaa tolasaa namtichi osoo waan fedhe ta'ee ani araaramu nan ajjeesaa jedhee dide jette haati dheengadda dhaqeen gale siin jedhaan jiru dheengadda dhaqeen gale nan ajjeesaa hin barbaadu har'a guddisee waa hundatti baasee raawwadhee tananii dargaggeecha wajjin baddii jette jedhee kun u'u jedha jedhan u'u jedha jedhan. Hin agarre ani isa manaa hin dhabe silaanuu tanaas jedhee tanan manaa dhabee tananii bakka haadhuma tolasaa bichaa tanaasa'ee bakka ka'ee gale kaa. Hojjesuusin maal kutan? Ara rakkoodha rakkoodha dhugaa sin jedhaadha shugguxeeti rakkoodha. Rakkoodha mee teessanillee yoo namni wal gaarii ta'e haa kennu yoo waraqanni dhufe kenni ofirraa akka barbaadde haa taatu kenni kenni ofirraa akkuma fedha ishee haa taatu. Tama achi dhuftee waraqataa seera sirraa dhufte sanuu wayyaa bara kan bakka aeropileem jedha sanii galturra maaluma keenya agarraadha too. Akkasii haadha kabbaduu tiyyaa. Akkasii naguma kaate naguma. Qe'eenoo akkam. Ijoolleen kee hunduu naguma kaa. Mucayyoon tee sun dechee hanne garaatti baatu sun dechee. Magaa maramii nagaa siitti kaa decheedha. Hin dhageenye haadha ta'u kaa jechaalee namicha dhagaanis dhufeen beeku kun biyyanuman ta'ee hojuma kanatu na qaqqabateetuma. Akkasitti wannaa kanas mucaan kiyya tokkos saddeeta wayii diggisuufanii saddeeta wayii mucaa wayiitii ala kanaa kadhate wal jaalatan jedhan waggaa 6 jedhan waggaa 6 jirti jedhan amma isa waraqata geessine amma guyyaas qabanii amma guyyaa sanittanii bakka asuma hojjechuufan biizii ta'e haadha Oo sitti hin himne haadha toon hin himne kaa ganuman himaame warri namatti himuun jalqabne ganuma hima kaa haadha shugguxeetii nan hima kaa sumatu nu gargaaree diggisaama. Isaafan biizii ta'e. Mucaa shaggeedha ani hin beeku kaa ani maalitti beekna waan shamara bara kanaan beennu nu haasa'uma dhadhageenye jaajoolleen duruma wajjin haasuuf jedhan duraa wajjin haasa'u jedhanii amma mucaanii waraqata ergitan malee jedhanii erga ergine akkasitti kaa mucayyoon illee amma afoo kana galti maal jedhanii saddeetuma kaa yookiin barana zargiin haga baranaan ta'u natti fakkaatu yookiin egeruma ta'uun oolu amma saddeeta jedhanii amma saddeeta afoo kanatti qabna. Adaraa koottutii na gargaari kaanarraa nafinii haadha shugguxee tiyyaa. Ollaan kiyya isinuma kaa maal goonare. Maalan beekaa nan galas jetti kaa mucayyoon yookiin saddeetaa nan galas naan jetti kaa. Maalan beekaa. Goshi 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 isin yaa jedhu kaa goshi isin yaa jedhu kaa. Eshi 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 bakka eshi bakka nagaa ta'a kaa nagaa ta'a eshi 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 isinittan hima. Isinittan hima isinittan hima. Bakka samoona koottaa kaa. Aduu qidaamee koottaa kaa bakka mee aduu qidaamee midhaan wayii cacalleessaan oola. Midhaan sana qoqopheessaa oola. Koottaa koottaa eshi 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 nagaa nagaan kaa. Yallaa yallaa nagaan.